Quuqamaa jirtu danuudha. Kurnan boodaa jirra. Guyyaa Jum'aati. Diriirsi harka kee Rabbi jala kadhadhu. Bal'ifadhu. Inni harka kee si bal'ifachiise, qalbii kee Rabbi si babal'isu. Qalbii kee Rabbi si babal'isu. Yeroo hundaa rakkina keessummeessu Rabbi dileetii sirraa haa godhu. Yeroo hunda dhukkuba keessummeessu dileetii Rabbi sirraa haa godhu. Har'a hin jenne, amin jedhi boo. Gammachuu keessa Rabbi si haa oolchu. Waan dhabdee Rabbi siif haa kennu. Waan sodaatte Rabbi najaa siif haa baasu. Rakkoo karaa sitti baafattee akka Rabbi sirraa haa cufu. Amiin yaa Rabbi, amiin. Amiin yaa Rahmaanu, amiin. Biyya keenya biyya nagaa Rabbi haa godhu. Jireenya keenya jireenya nagaa Rabbi haa godhu. Akiraa teenna akiraa nagaa Rabbi haa godhu. Akka qalbii keessan gammaddee masgiidni kun yeroo dhiyootti bahuudhaan fuula keessaniin ija keessaniin Rabbiin arguudhaan Rabbi sinaa gammachiisa. Amiin yaa Rabbi, amiin. Amiin yaa Rahmaanu, amiin. Amiin yaa Rahiimu, amiin. Rabbiin araaramutti jedhanii kan ammoo ilmoodhaan. Manguddoo Quraanaa kun manguddoo tokkotu na dhukkubaa jedhan. Kurnan boodaa kana masgiida haaraatti eegaltanii jirtanii. Guyyaan Jumaadha. Ashral awaakhiri na dhukkuba, Quraana Rabbiitiin nan Rabbitti tawassula ta'e dhukkubattiin tun narra haa jijjiiramtu, harka Rabbina jalaa naa qabaa jedhan. Maal jettan isin? Afayyanu miti? Mee yeroo tokko namni dhukkubaan dhufe, namni qufa'aa jiru, namni aadaa jiru, namni asmii qabu, namni kaleedhaan rakkate, namni sombaan rakkate, namni cubbaarraan rakkate, afayyuma hin fayyin. Namni afayyu jettee niyyaa qabdu mirga kee ol kaas. Takbiiraadhaan mirkaneessine. Takbiir. Atis fayyuu ni feeta moo hin feetu? Obboleessi kee fayyuu ni feeta moo hin feetu? Jannata ni barbaadda moo hin barbaadu? Bal'isi harka kee kanatti. Mee afootin illaa jeen. Hin jennee jeen. Itti deebisimee nama dhukkuba himatee jiru kulli fayyaa Rabbi nu haa galchu. Warra dhibamee machallarra jiru marfee isaatiin Rabbi haa akkamu. Warra haadhaaf abbaan si dura qabrii deemee jiru jannata Rabbi haa kennu. Ati immoo ta'aa isaa irratti, ibaadaa isaa irratti Rabbi si haa gargaaru. Yaa Rabbi, amiin. Yaa Rabbi, amiin. Warra Ramadaana kana keessa milkaa'u Rabbi nu haa godhu. Sheeka keenya tokko dhibamu jamaa masgiida kanaati, nama nuti jaallannu Shee Misbaa irra baatii 2 ol of keessaa dhabee jira jamaan keenya. Mana hakimaa ciisan hospitaala guddaa kana. Isaan nu duraa dhukkuba, namni kun dhukkuba kaleessani. Hedduu nama qalbii namaa cabsu, haafiza Quraanaatillee har'a haati manaa kunoo bira teessee goorsi. Eeggattalee bakka itti natti bilbilanii, wallaahi egaa guyyuma eega hojii Rabbii kun mee nama kana bareechaa qalbii bareedduudhaani eega afoot walii jettanii, eega kurnan boodaa jiraanne, eega guyyaa Jumaa ta'e, mee kalimaa tokkoon sagalee bareedduun yaa Allah jedhame. Itti deebisine, itti deebisine. Yaa Rabbi nu fayyisi. Yaa Rabbi nu fayyisi. Ani marrumaan kiyya qabee kadhee marfee isaatiin Rabbi naaf haa akkamu. Shee Misbaa kana marfee isaatiin Rabbi nuuf haa akkamu. Namni hiyyummaan dhibamte akka Rabbi si haa fayyisu. Namni jireenya hin horanne, jireenya hin horanne, haadha manaa abbaa manaa hin jedhamne, hadha waan ati ni'imaa ati barbaaddu Rabbi si haa shallamu. Inni immoo asitti walitti nu qabe masgiida kana keessatti Madiinaan Makkaan dhaquun ni fedha.